waan inni barreesse isin biraan ga'e mucaan sun doomadhaa dubbii waliin dhaye wasaktittiin tun if nu jibbisiifte amma abbaan caasaa tasaa itti dhiifte kun dhaamsa mucaati asitti xumuraa yoo yaada qabaattan koomantiin gafuraa heerumuu barbaannaa warri sarbaa guddaa balaan bu'ees way miila jidduutti qabee nama muddaa ana nan dakaluu dhaamsa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ashama harka foon ilmaan oromoo jirra jirtuu baga jiraattan iddoo garagaraatitti warri argamtanii xalayaa obboleessi kenna obboleessi oromoo tokko keessan naa erge tokko isin dubbisa hawaasa oromoo kabajamaa fi jaallatamaa biraan naa ga'e jedhe viidiyoo tana share copy link duitii fi waan hunda godhaati wal biraan ga'e dhaamsa obbolummaati jechuun inni illee haguma isin jaalatu isin ibsuu dhufe akkas jetti mata dureen obboleessi keessan isinii barreesse akkas jetti lees goonu faana dubbisa assalamu alaikum ummata fiqirii ummata jaalalaa ummata mistirii ummata qulqulluu warra hin qabne xurii akkam jirra jirtu warra tasgabbaaya xiqqaa fi guddalleen hayyuu ta'ee yaa bakkuma jirtanitti nagayaan nu taa'aa jetti baga jiraattanii jiraachuun bareeda alhamdulillahi biqilchee areeda rabbiif haa galatu akkasittiin duune garuu haga ammaa ofii jaartiin fuunee jedha heerumuu barbaannaan ta mudhii walalaa ni kaayasi godhe fuudheen assisa awwaan kiyyan qabdu isatu barreesse yoo haa dogongore dhiifama dhiyeesse isii dabbaa qabdu kurfoo akka kaasii lakkoofsa arginaan na biraan as baasi mucaan hin kaafate yaa rabbi nu baasi mucaan mee maal ta'e waan arge barreessa yoo fira qabaati sirreessa waan inni barreesse isin biraan gayaa mucaan sun doomadha dubbii waliin dhayaa wasaktittiin tun if nu jibbisiifte abboo amma caakken aarte itti dhiifte ka isaa san dhiise kiyya lafa kaayaa maayii kana baden miidiyaa irraa taa'a namni nan gaafanne xiqqo finquraa'ee hedaa firan qabuu jedheeti mukaa'e kun dhaamsa mucaati asitti xumuraa yoo yaada qabaattan koomantiin gafuraa heerumuu barbaannaa warri sarbaa guddaa balaan bu'e sun miila jidduutti qabate wayi nama muddaa ana nan dakalu mucatu barbaada inni kophaa taa'ee homaa argeef aada heerumuu barbaannaan kol godhaa boosa himni kiyya tokko na cinqee jira heerumuu fuudhuu barbaadaadha amma takkasiiti kun guutuun dhaamsa isaati waan kiyyan qabdu ana maafi narra laalu isa biraan isinii gaya dafa let's go